amma gattokko jedhee biddeen biddeen nagube nangumne biddeen toshuu jammare namoonni tokko abee biddeen toshuun beektu biyya arabaa baay'ee turteettaa yeroo irra naannessitu biddeen bukoon irra si jalaa angala'u ar maashallaa intalli kun intaluma qirqibbeedha dhugaasinii jedha. Innumti amma innumti ishee fuudhe maaluma fiin jedha laalame lakki isheen itti biddeen tuftu irra angalee hin angalaane. Na sodaa amooni warra kaameraa na qarrasu sana otuma sodaadhu itti naannesse moo itti naannessin naannesse. Oo hordoftootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota abbeeloof nagaa fi araarri jaalalli waaqayyoo isiniif abaay'atu obboleewwan kiyyaa akkasuma amantaa biraa taatanii chaanaala koo hordofaa jirtanis nagaan isiniif haa ta'u lafa jirtanitti isiniin jedha. Egaa jechuudha. Guyyaa har'aa biyya keenya keessatti waan waggaa dheeraaf irraa turre wallaallee toon taane waaqayyo umurii ishii naaf haa dheeressu harmeen kiyya waa hunda na barsiistee turte ijoollummaa koorraa kaaftee jechuudha. Waa hunduma waan isheen gootu nan godhaan ture. Yaani wanta duubatti na deebisuu hin qabu nan ejjedha ishii waanuma isheen gootu nan ejjedhaan ture garuu immoo waan biyya arabaa deemnee immoo jechuudha. Waan biyya keenyatti ejjennuu fi waan achitti ejjennu faallaa waliiti jechuudha. Dhugaa jiruun keenya hundisaa faallaa waliiti waan ta'eef gaafa wanta tokko immoo shaakallii irraa dhaabdu jechuudha. Nama dhiba wanti nama hin dhibne hin jiru gaafa irraa dhaabdu yeroo hundumaa yeroo shaakaltu ni barta namni kamiyyuu immoo jechuudha. Gara haadha isaa keessatti kan baru hin jiru hojjetee bara wanta hundayyuu ati nan go'a jette hin goota ofitti amantee konfidensiidhaan nan godha jennaan numaa goota garuu immoo waan kun inni ulfaata hin danda'amu hin godhu jennaan immoo hin gootu akkiitti sirriimatti waan akkuma hin gooneetti sammuu kee of amansiista jechuudha. Innaa ka'een gadda amma ani immoo ka'eetiin mee biddeen tolcheen ilaalaa har'aa hin gubamoo akkamii irratti naanneessamoo bukoon irra jalaa angalaatii moo akkamii jechaan ture. San amma iddoon amma banetti jechuudha. Muudannoo as keessatti na muudate moo sinittani magaanatti kolfiina kolfii gaarii miti jechuudha. Eelee elektirikiitti tolchee hin beeku ani maal isaan sobaa ani intala baadiyyaati nama baadiyyaa dhalatedha. Qoraanitti baree jechuudha. Qoraaniin biddeen tolchaa ture. Qoraan gammoojjii bu'ee cabsee adaaboo lamaal jedhee funaanee biddeen tolcha ture harmee kiyya biratti duratti. Isan booda immoo ergan jabaadhee guddadhee immoo dhiiseen biyya arabaa waggaa dheeraa waanan tureefi amma gaafan deebi'u immoo teekinooloojiin babal'atee haala kanaan elektirikiitti deebi'aniiru jechuudha. Amma haqee yeroon elektirikiitti tolcheen hin beeku maaliin go'e seetanii dafeetiin uffata goonaan nan bane jechuudha. Maaliif yaani qadadasaa mudannoo na mudate keessaati. Qadada safata godhe yeroon banu wayyoo akkatti inni nama gubu dhugaa waaqayyoo sidii lubbuun kiyya guraarratte yaani ani isa suuta jedhanii hin banamu waansa dafanii liphu go'anii banu mitiire yeroo itti qadaadanii ka'anii bukaara yookiin immoo afuurri isaa kun jechuudha harka namaa waddi nama godha. Nuti immoo akkuma beekamu ibiddarraa xiqqoo waan turreerruu fi harki keenyi moofaadha la cilaaca sanuu gidduu kana naa wayya gidduu kana baqaa ergan gara biyya gara maatii galeeti xiqqoo tokko gara isaaniitti foffohamuu barbaade akka isaanii ta'uu barbaade malee jechuudha. Waanuma harki koo waa tokko harkaan qabu hin fakkaatu ture dura yeroon biyya arabaa irraa dhufe yeroon achi jirus ture. As ufnaan immoo kunoo dhiigni kiyya amma dhiiga duriitti deebi'eera dura waanuma dhiigayyuu hin qabu natti fakkaate of shakkaayyuun ture. Dhiigan qabu malee maa'aan kiyya maa baaduu fakkaata jedha nama jibbisiisa ititti wayii fakkaata nama jibbisiisa jechuudha. Yeroo akkasuma bunni fakkaannu namatti tola dhugaa dubbachuu fi yeroo ani nan jibbisiisa isan baaduu fakkaadhu jechuudha. Kunoo amma biddeena kiyyaa qorxiitti naqaa jira jechuudha. Biddeen baay'ee tosh har'a nam tokko na harkaan fuutanii har'a borukaa keessummaan nutti dhufa waan ta'eef har'a anumatu tolchee fixa namni tokko na harkaan fuutan jedheen garaa kutadhee itti ka'eera jechuudha. Qorxii kana guuchisee tolchuun qaba har'a. Kuni karoora kiyyadha siniin jedha. Innaa yeroo qabbaneessanii keessa kaa'u akka biddeenni yoo ho'aasaa walirra keessi jalaa qabata akkasumas immoo biddeenni dafeetiin shaaggataa jechuudha. Shaaggataan affa namaa ta'aa jechuudha. Kanaaf biddeena egaa hin beektu akka kicheniin warra arabaa hin jiru.
Yaa isuma qabanitti gammaduudha namti qaban nama gammachiisa jechuudha. Akka abaluun ta'anii akka abaluun sirbaanii boquu nama jallisa jedhanii unuun anuma qeela kunoo yeessan amma banu kana yeroon amma banu ilaalaa ila. Ala akkasitti dafee banuu dhiiseen sila yeroon jalqaba eegale jechuudha. Suuta je'een baneenna bufnatti jedhee amma laala karraanaa eereen kunillee maashaallah dhugaa dubbachuuf akka ishee las gootee biddeen babbaastu. Anumatu diingata na harkatti cabdii laati yoo diingata na harkatti cabde immoo natti kolfuu laati namatti kolfu miti dubartoonni kun immoo laalaa ijaan qabu biddeenni kiyya ija qaba baay'ee bareeda dhugaa dubbachuuf hedduu tokko bareeda maashaallah jedha yaani wanti nama irraanfatameeru tokko iyyuu hin jiru ani waan irraanfadhe hin qabu hin beeku. Meeshaa kaanis goggodhee man ilaala jedhee yaada malee jechuudha. Amma achitti lukkuu faa lamatti baasuu barree asitti lukkuu hin kukkunnumoo jedhullee yaaddoo irribni nan qabne eda galgala akkasumatti iji kiyya samii kana ilaalaa bulee jechuudha. Yoo diingataa amma lukkuu qali'an eengaddas nan qashiisne ofuma isaanii qaqqalatan jechuudha. Yaani keessummaa aji'anii na kabaju waan ta'eefi nan qashiisne amma qaliyoo jedhan yoo diingata irraa jallise intala foroqaana namaan jedhu warri biyya keenya yeroo nama arrabsan jechuudha intala ebeluuf foroqaa namaan jedhanii nama arrabsu asumaan maal fakkaadhamee kicheenii keessa itti naannessamoo hin naannessine jedhee isaan muggutaa jira. Isaan immoo hin beektuu jedhanii na muggutaa jiru jechuudha. Ani immoo indee maal jecha akkanaa ol akka mantosharee har'areefu jalqaba toshee gaafa lammataa immoo fooyyesseen tolchaa isaaniin jechaa jira. Biddeenni kiyya bareedaa jedheen isaan muggutaa jira. Amma saqqeen keessa kaawwadha jechuudha. Yoon immoo banaasaa keessan immoo hin jira miti wanti keessa bu'amuu hin beekamu jechuun akka hin beekamtu kan waamti tokko uftee keessa bu'uu dandeessi. Otoon ilaaliin biddeen irra taa'u irra immoo akkasittiin biddeenni kiyya hin citu sin garramuna yeroo harkaan ol kaasan illee hin citu maaliifi bukoonsaa sirriitti micciiramee waan bukaa'eeruuf jechuudha. Akkasitti qabbaneesse tokko tokkoon daraddaree keessa kaawwadhaa jechuudha. Kuni keessummaan dhufee yoo dafee umuu baate dafee hin shaaggatu jechuudha. Baay'ee nu gaha je'eetiin yaada isiniin jedha obboleewwan kiyya qaalii isinitti haa toluu inni natti tole kun isinittis haa toluu namoonni anoo nan hawwee galuu biyya hawwee maaluu natti toleettanii waaqayyo isin haa gargaaru isiniinis haala keessa naa mijeessu rabbiin lafuma jirtanitti wanti hundarra caalaan immoo nagaadha. Yoo nagaa keessan taatan wanta isin hin qaqqabne wanta isin hin argine hin jiru obsa qabaadha. Waan hundumaa keessatti obsa qabaadha. Obsi wanta baay'ee guddaa ta'e waan hedduu dabarfattaniif obsitan waan hunda birayyuu ga'uu ni dandeessu jedha. Kunoo ammoo tolchee fixe jechuudha. Amma bukaa tokko guutuu isaa tolchadhee amma deebisee qaqqadaadadhee aqee shaaworii galuu deema jechuudha. Amma akkasittiin fataa zanaadha. Nan bareecheera. Ta'ee moo hin taane isiniin jedha nagaan naa turaa isin jaaladha isin kabajaa obboleewwan